lamaan Oromoon dammaqee jaaramee hidhatee Itoophiyaa bittinneessuu qaba. Itoophiyaa bittinnooftu qofatti Oromoo nagaa kennuu danda'a. Jaalattanis jibbisanii abbaan feetan man building Minilikii dhaqaa gala nu daggal keessatti. Daggal keessatti hafu. Maaliif daggal keessatti hafna? Haqi ilmaan Oromoo du'uu hin hafin. We are always in the forest. Believe me this. Kan irratti walii galla kan alaachi kenni kanuma. Itoophiyaan gaafisiin tokkoomtu gaaf Oromoon feete akku fi feete bedroomii kana nakkeen rafa bedroomii kana mucaa kiyya keen rafa yoo sabii Oromoo akku fi fedhuti kajaarratu taate saba Oromootiif fedha. Suni dur dhaabachuu hin dandeenyu. Ammoo kanami dhibiin nunjaa kasunu hullum qaanqaa ukkullo jedhaniitiin definite waan tokko hin qabne evidence afaan cuftiitti wal qixxee hin qabne ka qabeenyi keen diinii harka qabu no hin taatu ilmaan keenyaan taatu. Soo kanaaf obboleettiyya hawwantiyya nu wanni nu qabsoofnuufi ka dhalatee laf jiruuf hatin ta'in ka gudeedi keenya keessa jiru ka gara haadhaa keessa jiruuf qabsaa'uuf jiru. Be aware ilmi duraan dhalatu quufaaf gammachuu keessa dhalachuu akka danda'u uf qopheessuu qaba. Kanaafuu Oromoon jaalatus jibbisus humni tokko jaarratee gabbahuu qaba. Kaani uummata cunqurfamaadha. Injustice against one is injustice against everybody at different. Miidhaan nurra gahe miidhaa warra Ogaadeen irra gahe. Miidhaan nurra gahe miidhaa Sidaamaa irra gahe. Miidhaan nurra gahe miidhaa Gambeellaa irra gahe. Our cause is the same. Garaagarummaan qabu. Waliin garboomne waliin Itoophiyaa cabsine. Soo kanaafi warri kun gaaf Itoophiyaan cabbittinooftee hin jette yoo fedha Oromoo waliin ta'e yoo fedha kophaa fi mangistii ta'e mirga isaaniiti. Kanallee qalbii keessa qabachuu qabna. Afaan gabaaboon Itoophiyaa dimookiraatessuun hin jiru. Itoophiyaa caccabsuu callaa jira. Horaa bulaa ilma Salman